السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشماء أركفوني إلمان رومك قالي وانكي نجاكي سني الحمد لله أني نجاكي ينترى هردفتو تفيك وجمتو تسني موتي جرتو أني جركنو كوبليتين كيسني إنا جتو لحرة هانا توبي جتو هانا توبي برانكي نراتو جتو Tirankii ijoollee irratti nan hojjedhan jedha naaf hin tasaaqa'u jechuudha. Narratti baranii gizee hundaa anumarratti baranii jechuudha. Kanaafuu haannaa kaleessa jechuudha. Beekadhaan jechuudha. Itti loleen waan hin taane jedheen jechuudha. Liibii jalatti nan loleen nan arrabseen jechuudha. Ani jechuudha naman tuqu naman arrabsu jechuudha. Osoo nayyuu arrabsite hin tuquunan ishii miti namni biraatu ammaan achi jechuudha. Osoo na tuqanii ani intu kun osoo leeyyuu baatanii na duuka kaatanii naman tuquu jechuudha. Garuu piraankiin tiyya naata saakkaatu jedheetiin silaa jechuun narratti naqaanii hunduu kanumaan ishiitun illee yoo taate naata saakkaatu istii jedhee tananii piraankii ajaa'ibaa qopheessee jechuudha. Jala bultiin qopheeffadhe jechuudha. Kaleessa lola itti kaase jechuudha. Nan loleeni liibiratti lol bayeetiin loleen jechuudha. Shamtuun jedheeni yaa rabbi amma immoo jechuudha. Ganama irraatillee sagalee naa ergitee sagalee ishii sagaleen dhaggeeffanne jechuudha. Beekadhaan akkanatti naqaane jedhee tananii sagalee ishiitiin dhaggeeffanne jechuudha. Waliin haasofnan jedheeni bakka zaachaan itti dudubbadhe jechuudha zaachaan. Kazaa innaa jechuudha wanta ishiin jettu har'ammoo walumaan laallaa jechuudha. Abadan hin dhiyeessu hangam piraankii godhutti ammallee ittiin lolaan jechuudha. Akkasuma akkuma kaleecha seentiin itti lolaa yoo na arrabsite illee na arrabsitu waan barbaadaa jettu chiggiree lam jechuudha. Hin aaru waan ta'eef akkasiin jedha hordoftoota kiyya mee amma jechuudha haannaa tuubii kanatti hin dawwala. Mee ittiin dawwala jechuudha. Nan dawwalaafi jechuudha isti. Ija takka natti ergite ilaalanii zaachaa itti ergee jennaan waan ishiin natti ergite ilaalan mul'ataa ilaata mul'atu natti fakkaata mul'atu ashaangulliitii afaan qaqqabatti natti ergite jechuudha. Baay'ee aarseetiin jira waan hin taane jedheen jechuudha. Haannaa tana nama baay'ee jaaladhuuni baay'ee kabajuudhaani jechuudha hin jaaladhaani fayyaaleettiidha garaa keessa homaan qabdu. Baay'een jaaladhaan jechuudha. Kanumaaf nanillee humnatti ilaalladhe osoo nama biraa taateen hin tuqu ture. Bakkuma laaftu ciniinti tafkiin jedhu. Waayee akkam oolte? Nagaami. Nagaa akkami jirta? Jira gara taate. Intala maan arrabsita qoyati? Maal barbaadde maal narraa barbaadda qoya akkasii arrabsu barbaadda? Siimi katakuma kooftuu shamtu kaje. Ani bar aggeeffadha. Ani bar atoo siin jeera ta'e akkanatti miti yookaan si arrabsu bar. Ijoollee buluu jeemi. Lakki anumaan jechaa turte maal anuma taasa'u turte bar nama galatan beekni faanaan jette. Siin kophaatti baasee jedheen. Siin kophaatti baasee jedhe ijoollee buluu jeemi. Anumaatti na galchee anumaa maqaa dhoofta. Kan ijoollee nan galchu anumaa maqaa kiyya dhooftaana si jammar. Maqaa kiyya maa dhoofta maarree ammallee shamtu tortortuudha indaa'u lookissi godhaayyuu. Ammallee itti dabaltee moo? Eeyyen bilookissi godhaayyuu ulfinnan beektu laala. Akka aarii eda ol baatee ijoollee keessatti gareerra ol baatee shamtu tortortuudhaan jettee tosii argee lafa si nyaachaa akka. Lafa na nyaachista? Way nan badee. Dhugaa rabbi akka eda aareen isa yoo ol baate shamtuudhaan jetta bar eessan na beekta maalummaa koo? Ani eessa ati eessa? Simbeka asmarratti si bare bakka eega na waliin haasofte miti eega na waliin haasoftetti jechuudha si galee jira kabaja ofitti godhe ana maqaa kiyya hin dhayin si galee kabaja ofitti godhe miti dhaggeeffadhu kabaja ofitti godhe ani kagaaf ijoollee bulu ka ol bahee shamtuudhaan jiru musii kabajan beektu ati si jammar ila sitti nima dhaggeeffadhu laala waan garaa kiyya keessa jiru. Waan garaa kiyya keessa jiru sitti dhaggeeffadha zaranyaa jechuudha laalati zaranyaa ka zariidhaan nama qoqqoodan baddu የመጨረሻ badduudha ishii argaa keetuuf fedwani si galee lammata maqaa kiyya eessatti wal qoqqoon
Bakka isin akkasi zaranyoota isin ishi ati keessayyuu zaranyaa tokkoffaadha laal sitti nima dhaggeeffadha. Isin jedhin kaanuma adda baasii loli malee anumaan jedhu walitti nu jarabe. Eessaa zaranyaadha? Amma homaa sittin dubbadhu lammuu lammata maqaa kiyyanne. Bakkuma jirtu yoo ni beektaa waan nama rabsaa jirtu beektaa garuu. Siman arrabsaa jira nama biraa eenyuun arrabsaa jira simatti himaa jira jechuudha. Ulfinna kee ofirratti eeggadhu kabaja kee eeggadhu. Tortortuu shamtuu konkaa laal keessayyuu konkaa buufaa jechuudha. Maal jettee? Maal jettee? Xinnoo akka kee hiisiiti kasi caalu bukkee irraa kaasee bakka itti galchee nama deemu. Anatu xinnoodha. Kacafamata kakeessaan bada akkuma humna dhugaa rabbatu nama guddaa wayii tokko fakkaattu otoo soodii jiraatte si beeka akkam. Wanta taasiftu kun hundi isaatu si harkaa badee jira akkatti sirraa fokkatu osoo argite. Si hirmaadheen jira baga si hirmaatiin iyyuu nan tolche siifuu hirmaadhu si jammar raasuu garuu si hirmaadhee iyyuu ammaan achiifi siifuu hirmaadhu argaa keetu yuutuuba keessaa nu sirratti hin guba. YouTube keessa nu sirratti hin guba. Sirratti hin gubsiisa laal. Anarraa gubda. Eeyyee sirraan gubsiisa. Sumaan qabee guba akkam. Eessatti na argita? YouTube gubda eessatti na argita? Eeyyee. Maal jechuun? Eessatti na argita ree? Akkuma tuu jette eessatti wal argina? Waa Ameerikaa wayii jirta seetaan? Duydaaf garaadha. An dhugaa rabbeedha gubadhee isayyuu akkuma isa maalummaa koo beeku shamtuu haallaa shamtuu. Akkuma isa na beeku tokko. Inna maarree isin situyyuu bar waan nama jibbisiisu haasaa bara ati maal taat haraqee duudee sakkattee yu kalees. Ijoollee hundaatti jedhe siitiin bichaa jedhe. Ana maqaa kenneen kan ijoollee. Ani bar nama akkana silkiitiin abbaa barbaade raasee biraa deemu bara. Qaama nitu argee maal sitti maayu nama akkana micciiree fayyaatti muka jala sheekaa abbaa fee darbu maalummaa qaaqee warra na beeku gaafa. Buufaa ta'uu kennan beeka. Buufaa ta'uu kennan beekaa jechuudha. Buufaa ta'uu kennan beeka. Saniin alatti wanti sirraa beeku tokko iyyuu hin jiru. Maalti dhageessa moo maalti si gaadhu gaara? An si kabajaa yoo bara ijoollee to'an si kabajaa. Garuu ergee kaatee mi bakka. Gaarii fakkaattee mataa gadi qabatte haanna shamtuu. Maal jechuun shamtuu jechuun shamtuu jechuun tortortuu jechuudha bar beeram manatti dhaltee fa'aa kan manatti dhaltee fa'aa kan akkasiisan sifaa tokkoffaa. Arraba achii deemtee tiktookirra shaakalte as deebite shamtuu. Tokkokkii isaanii tokkokkii mitas maaliin jechaa jira ishii samta shaalaa akkasii lamura amma jechuudha amma haana sitti ma dhaggeeffadha haana maali miti ati qaafireedha dhaggeeffadhu. Haana kan maalitti qalasanu haana siin jedhani maqaa bareeddu kan kanaafu jechuudha lamuu lammata mana kiyyallee dhufiin mana keetillee dhufu maquma kiyya dhooftee beekadhu laal arrabaan mucuqsi godha. Maaltu narraa hir'atare yoo mana kee ufes yoo hafes wanta natti homtu suraan na biran dhufini maqaa kiyyallee dhahin bakka arguma keetiin jibba siman jibbaayyuu addunyuma tanarraayyuu. Anamu. Eeyyee. Anaan jibbita? Siman jibba'ee. Ijoolluma garee keenyaa kana keessayyuu siman jibbaayyuu an tokkoffaa irratti sharranyaa akka keetiin jiru mataa lafaan qabattee jechuudha. Sharrii tonkolanyaa. Sabboontuyyuu situ nurraa balleessaa jira. Sabboontu maal balleessa? Situ sabboontuyyuu situ nurraa balleessaa jira. Situyyuu sabboontuyyuu intala fayyaaletti akkasiisa situ nurraa balleessaa jira jechuudha. Sabboontu maal godhe nurraa balleessa? Maal godhe situ gorsaan kaan nurraa balleessitee yooti. Maal gorse? Hin gorsita karaa akkuma ofii keetii jallattu kanatti jechuudha. Ishiillee jallisuutti jirtaan. Jallattu. Erga erga jallatte isheen. Situ nurraa jallisaa jira. Situ nurraa balleessaa jira. Najala fiigdi sabboontu. Si jala fiiddee sagantaayyuu si'iif baasti. Sagantaayyuu si'iif baasti. Uummee laalime guyyaa meeqatti nu baasti.
isiniin go torbeetti naga. Ijoollee illee naa kadhu jenna eenyuun na kadhatte warra moodii ta'e warra dura kadhachaa turte. Uummanni bar dhaggeeffadhu kan isheen qaattee fi moodii taate illee warri moodii ta'e kun garee keessa wanti qabachaa jira. Keessaa babbaa jira garee keessa. Nama as ba'ee galata bisheetiin jiru ageessa beekta. Galanni ishee kanaan isheellee sabboontu illee fuutee mataa nana farse. Maal ishee balleessa? Bakka kanaafuyyuu zaranyaadhaati situ ishiillee nurraa balleessaa jira intala fayyaaletti rabbii situ nurraa balleessaa jira ati gari makiina kana keessa iyyuu badii tarii bakka siyyuu hin barbaannu ijoolleen hunduu si jibban akkatti si jibban osoo barte jechuudha. Eenyu na jibba? Si jibban hunduuyyuu. Sitti godhate akkana jibba? Eeyyen himane haannuma tana jibbinaa naan jedhan argaa kee. Annama jibbullee bar annamni jibbullee adaaf waan naquun qabu. Garuu kanuma hedee ol baatee ijoollee keessatti ol baatee haannaa shamtu. Eekaa shamtuudha kaa maarraan dhugaa sitti mee uummanni waa sitti himnee fi ani immoo waan jiru sitti mee kaa maal jechuudha. Amma bar ati duraanuu si gojuma barani garee kana keessa ati illee naan jibbatee ami anis musumaan gojumaa ijoollee kana keessa. Gojumaa maal jechuudha? Gojumaa jechuun maal jechuudha? Gojumaa jechuun akkana micciirte limboqoo kana caccabsuu jechuudha fayyaatti sii galte. Hayi. Ati garuu nama ulfinnallee hin beeknedha. Illa dhaggeeffatu of kabaji jechuudha. Of kabaji sabboonturraa illee gori garee keenya keessa illee dubbahi. Sabboontuun nama akka keetii kana waliin deemu iyyuu miti si jamma raasu jechuudha. Situ nurraa balleessaa jira. Micayyoorraa illee nu gori ofii keessa illee garee keessa mucuqu jedhiiti bahi siyyuu hin barbaanne. Arguma kee jibbinee addunyaa tanarraa badi. Sabboontuun aannan na balleessatte? Situ gorsaa jira situ gorsaa jira. Maal jedhee? Ijoolleedha sagantaa ijoollee fakkeef jechuudha ijoollee biyya keenyatti malee ijoollee kaawwanii sagantaan baasiniif jettaan. Ijoollee biyya keenya. Jetteeyyuu ati jechuudha hebeluun naan hirmaanne jechuun mirga qabda ani immoo hirmaadhuuf jechuun mirga hin qabu jechuudha. Hin qabdu. Ati intala Tooftee ta'ellee mirga qabda. giifti mootummaa biyya naannootti mootummaa sabana kanaa ta'uu hedda. Habiyootiin ta'uu hedda. Jechuudha akkasuma ta'uuf otoo hin taane hojii akka kun garuu to'atee hojjettee ta'e aniyyuu hin dubbadhu. Maasiifoo faan dubbati maa faatumaa faan dubbati. Faatumaan bar. Sabboontuullee jeebar. Sabboontuullee sobdee baa jettee culluutu eessatti gara tiiktookii. Sabboontuun situ balleessaa jira micattiin fayyaalettidha sabboonturraa ussi jedhi ati irraa gori irraa gori. Sabboontuun isa fudhaa qileenseena. Maal godhee ishee balleesse? Maal godhee ishee balleesse? Ishii ittiin dawwalin lamu. Ittiin dawwalin lamu. Naatti daawwalti jette isheetti hin daawwalu bara. Yaabee ishee maa odeesse daawwalee? Situ dawwaleen intala fayyaaletti akkamiin nurraa balleessite jechuudha. Balleessite amma kan rabdee jirta. Sabboontu duraan namaa naatu waan hundumarratti namaa naatu san amma jechuudha gara jabeetti gootee nurraa balleessite. Ati moo ati sheexaanaa bar nama sheexaanatti miche namni sitti miche jechuudha. Nama sheexaanaatti michee namni sitti miche. Ewadi ati bar. Amma wanta yoo dheeyifte. Yoo dheeyifte. Yoo dheeyifte gaarii ta'a. Maaliif jennaan maalummaa kun beektu. Maalummaa kan beeku? Maalummaa kun yoo ijoollee wallaggaa argite gaaf. Ijoollee wallaggaa maalitti ati wallaggaa qara diqaalaa wayii itti dhufuun ooltu iyyuu. Wallaggaatti hoo? Eeyyen. Wallaggi bal'eenca jechuudha. Keessayyuu kan akka saaraa fa'aa argite, kan akka sabboontuu fa'aa, kan akka boonee fa'aa, kan akkanaa kana jechuudha. Wallaggi kan akka keetii kana. Ati bara akka fincaan gaalaatti moo maali kan jedha sana of duuba deebita. Ijoolleen nurraa balleessite. Ani wallaggaa keessa alachuun ooluu akkas jechaa ta'e. Ati achitti hin dhalannee iju. Diqaalaa wayiiti. Ati dhaggeeffadhu naan beektu dhugaa rabbisii hima. Dhaggeeffadhu ani yeroo nama faana haasa'u
Masiira si ta'eef si faana kokkolfee haasa'u nan beektan dhugaa rabbii. Ani bar nama qaamaa yoo nama tuqe nama boquu micciiree caakka baala jala buusi darbu siin Kota nalle na micciirta. Silkiitiin immoo eenyummaa kee kate. Ati nama micciirta. Okay, kota nalle na micciirta ka kota si jala gizee sana bulluqan dhugaa miti gizee ati micciirtee caakka jala nama dabarsita. Ati eenyu taateeti? Eenyuma taateeti Hanna? Hanna siin jedhu sanu eenyu si baase maqaa kana ofii baafatte ta'uun oolu. Koy ati amma ani si shakkee piraankiidha gochaa jirta tennaje. Piraankiin kan maaliti? Piraankii maalis si godhe? Piraankiin maan kun kan maaliti? Yuni piraankiin maan haasaan kun? Sirraa likki sitti muu dhufe. Pirankii maalitiin? Maleesuma sirraa ugaa shamtuu naan jetteere? Eeyyeen anumas siin jedhee. Hojii keetis siin jedhe san waan mati qabdu. Na argite? Na argitee maal si arge si argaan jiru kinoo maal akkanatti haasawaa keetu irratti hin beekama ammoo. Namni shamaan bari haasaa isaati irratti hin beekama nama gawwaa jechuudha. Nama gawwaa. Haasawuma isaati irratti beeksisaa bara. Ani bade. Ka anaan gowwaa jetteet. Garuu ani bar si loluun barbaadu bar garuu ka abbaa ofee immoo ukkeerraa kaasa. Ana homa takka fidde. Kootu Addis Ababatti walii qaxarraa. Kootu Addis Ababatti galee walii qaxarraa. Hurufa wayititti walii qaxarraa kootu. Dhaggeeffadhaatama yoo isuma ugumaa lolaa ta'e dhugaa rabbi natti himi. Yookiis nyaachisa yuutuubii keenya arguun barbaadu asiin si arguun barbaadu garuu piraantii gochaa taate dafii natti himi. Ana bichaa osoo hin ta'in kan bilooka gootu eenyu beektaa? Ijoollee garee keenyaa hunda isaatu sabboontullee hundaa bilooka godhi nurraa goriitii gattaa'e. Ati zaranyaadha waan taateef zaranyaa kee baadhutii goda keetitti galee taa'e. Zaranyaa jechuun maal jechuudha? Zaranyaa jechuun maal jechuu akka ta'e beektaa? Warra akka biyya ofii kan itti dhalatanii dubbatu jechuudha. Si galee gosa kaan immoo ka biyya biraatitti ka dhalate immoo gadi qabu jechuudha. Diqaalaa jechuudha. Eeyyeen akkasitti. Ati amma diqaalaa jechuun hira? Eekaa maal isin jechaa jira? Dhugaa waaqa. Ani sanyii Jawaar Mohaammed. Ana sanyii. Ati moo? Ana sanyii Jaalmarroo. Ati moo? Eessatti diqaalaa jedhe? Situ sanyii isaaniitti si harkaa badee jira. Wayi. Ana kaheetii booqaan kun immoo afuuffeen kun immoo. Sanyii marroo siisi. Sanyii eenyu seete dhugaa waaqa. Warra abbaa fi micciiree akka barbaade gochaa oolu barnuti. Ati gaamu wallaggaa jedhan hudduun akkana sin himbisu taanaan maal isaati wallaggaatti dubbe.